Kan bultan naguma jireenyi badhaadhaa maatiin waatiin maasiin gaasiin nagaadhaa baga nagaa taatan igaarras akkaataa biraan dhufullee dhimma afaanii keessaatiin ba'u namni tokko afaan tokko barreessee dubbisee dubbatee dhaga'ee ulaagaa kana arfan guutee jennaan afaan kana beeka jedhamee beekamtiin isaaf kennama. Nuti Oromoon immoo afaan Oromoo ittiin dhalanne waan ta'eef ulaagaa kana cabsineerra jechuudha. Shanaffaaf shanii ol jechuudha keenya. Kanaafuu afaan kana beekuunis ta'u barsiisuun dirqama keenya. Egaa birkiilee afaanii kana keessaatiin arrasa tokko qabadhee dhiyaadha. Walaloo ibboon bifa walaloodhaan qabadhee dhiyaadha. Gaaffii ibboon gaaffiidha. Dhalli namaa gaaffii tokkoof tokko ol kan of keessaa dhabee hin jiru. Ani immoo gaaffii koo kumaaf kitila keessaan arra tokko fudhee gara keessan dhufe. Mana dhaqaqasaa. Ibboo deebii dhabee na keessatti ol qabu. Nama gurra buusuuf eessarraa jalqabu. Saree sirraa eegalu garuu dhuginaan hin jedhin baqsaa sareen baqe leenci dhuguun malu. Silaasiis hin galu. Ibboo ibbak jettee saree walitti diinomee alagaaf firoomuu namni eenyurraa bare. Yaa saree sagal dhaluun kiyoo bu'aa maalii qabaa? Atoo dhaltee dhalagantee nama wajjin koollattee firooma ajaa'ibaa. Raajiidhaam sareen kan na dinqu garaa isaatiif malee waa'een eenyummaadha tasumaa san cinqu. Sanyii isaaf diinomee horii manaa ta'ee hormatti irkatee qalaadii abbonamoo qalaadii godhatee gorori'ee dutee lafee coraa hin qabneef bukkuuree madeessee qarriffaadhaan daree horoomaa ishee baasee horma wajjin jiraata sholsholee geeraasee. Yaa saree ituma dhaga'uu hin dhageenyee ta'ee afaan mallattootiin horma wajjin haasa'e balfamuu tufamuu dhaanamuu danda'e bineensi madaqee horii manaa ta'e. Sareen lafee itti raasanii buchii jennaan maqaasaa dhaga'e butee qaqam goonaan bakka ciisee ka'e inni shiruun jenne natafaan qabate iddoo isaa qaada'e. Yaa saree anaaf waa'ee keetii deebiin ibboon deebii dhabe anaaf waa'ee keetii ibboon deebii dhabe dhuginaan hin jedhin durseensi qoqqobe. Maal laata jedhamaa kan abbaarra bare ituun sin balleessin sanyii kee abaare ibboo koo naaf galchi. Sir saree sir